Ayyumma hordoftoota rakkataafaa, ani Abdulkarim Mikaa'el Laanjaanii, mee haadha keenya kana jiruuf jireenya ishee kadhachaa jiraatti. Mee haadha keenya waan ishiin jettu mee. Harkaa ishee murame nama dawaasi godhaa baddee. Gobeensa akkamitti? Akka fal'aanaatitti. Gobeensa kana adda jabsitee moo? Kan gobeensa naa karaniiti. Gobeensa naa Kana nyaachuu hin dandeessu. Jiru kan koo gallaka. Gobeensa una gabbi namaan karanii. Biyya sana malee hin qabdi. Jaarin argina. Haadha qabdaa? Sanii hoggana jabaattee nas keessa seenee kadhata. Hogga kannaa lolanii. Sanii huccuu sittumaan kadhata. Hoggaanii salaatti. Huccuu itti salaattu moo? Boqol fuuldurratti. Tumaan kadhata. Amma ni dhabde bara leenjii harkeef takka. Amma ni dhabde masjida salaata. Haadha ta'e moo? Haati ta'e ni jirti umurii? Rabbiin narra gahaa. Ija kanaan naan argina malee. Ati maa miilaan lafa deemte? Kopheen. Qoonqoon nun geessu hariira. Qoonqoon nun geessu. Miiraa maal jette? Riiraan sun kopheen bitatuun geessu jaalati Qoonqoo. Qoonqoo naan bitan nun geessu. Jaaraat nun geessu. Jaaluma nurraan dhadhaabba. Jinniin dalagaddaa dalagatu eegan dadha. Inana yoo kannan nama jedhaman kan cinnaa kan isan qabu. Obboleeyyan keenya, ayyuun keenya tun akka gartuun akka gartan kanatti miilaan deemti. Maallaqni ani karadhee fidu kun qoonqollee nun ga'u jetti. Haadha ishiitu jiraatti, ilmaan tokkollee hin qabdu. Obboleeyyan kiyya, mee hanga dandeenyutti haadha teenya tana cinaa haadha dhaabbannu ishiin ja'a. Cinqii ishee akkuma ishiin garte kana qoomni ishii dhaga'amuu baachuu mala. Akkuma ishiin isin dubbattee kanatti cinqiin ishii kanaa olii. Haati ishii huccuutti salaattu bara dabreen harkeef jettee, barana huccuutti salaattu illee ni dhabeef jechaa jirte ayyoon teenya tuni. Isiinuu akka gartan kanatti nama guddaadha. Haati maalayyaa. Sani jecha obboleeyyan keenya nu malee humaan qabanii lammiidha, lammiidha, lammiif dirmata. Haadha teenya kana fi haadha ishillee waliin hanga dandeenyutti haa gargaaruun ishee. Akkam jirtan hordoftoota keenya? Ani Abdulkarim Mikaa'el. Ayyoo teenya tan dheengadda viidiyoo irra gartanii ishiif gargaarsa gootan tan haati ishilleen haadhaan qabaa, haadha tiyya waa huccuu salaatallee niin dhabee fi kana kana jettee turte ni yaadattanii. Haati ishilleen rabbi rahmataa godhuu fi duute, torbaan lamaan kana dura duute. Eeguma isin viidiyoo irratti ishii gartan booda kan duute, tasa duute. Huccuullee huccuu lama finnee isii fi haadha ishiitiif, isii fi haadha ishiitiif, akkasuma kopheellee lama finnee kan ishiitii fi haadha ishii finnee. Haati ishillee ni duute, rabbi rahmataa godhuu fi. Mee dubbadhu akkamitti jaalatu. Dubbadhu haadha. Haadha jedhu jedhu. Isheen eegi afaan isaa. Dubbadhu. Arab dalla. 15 dura awwaallee. Haadha torbaan lama duuta jiru duraan dhageessu. Hooqa kee ol fuudhi. Lalla biyyi Hooqa kee ol fuudhi. duraan dhageessu. Hin dhaga'amu. Akka achi dhaga'an. Amma gargaarsi manaa gootanii amma kana mana tokkoon jaarradhajee jalqabeetti jira. Gargaarsa naa gootanii jechaafi isaan kun na yaamnaan dhufte, fayyaa isinitti haa ta'u. Anoo mee eebbis, mee ijoollee ta'a. Eebbisa, rabbi fayyaa itti kennee, rabbi riskii isinitti haa kennu. Amiin. Hoggaan taa'uu bas, hoggaan taa'uu maal eebbisa. Hoggaan gammachuu. Ono Musa Muhammad, Elias Ahmad, Abdisaa Suula, Abdurree Ibsa Hassan, Miila Muhammad, Hamdi Seifu, Mammo Muhammad Usman Birbirsa, Mifta Ibrahim, Shura, Ibrahim Shura, ammas ijoollee teenya Swiitiinis kaaraarraa si gargaartee jira. Mee isaan kanaaf obboleeyyan keenya kan ka maqaa nan dhayinaa jee sadaqaadha. Ka maqaa nan dhayinaa jee jira. Ka hajaan qabaa du'aa naa akkanaa gootu itti naa himi jee hedduudha. Mee du'aa godhiif mee du'aa maal jettan? Nunnu huccuu tana gaa. Takka duraan haadha teetiif finnee takka tiif finnee haati tee rabbi rahmataa godhuuf duutee itti himi haati tee akkitti. Haati jedhu ta'e rabbi mataa godhuun naa bitanii fi gagal. Gana hogganaan dubbattanii turkii kanaan waan tanaan naan dubbattanii. Haa rakkoon qabuuti. Haati jedhu ta'e haadha Abdalla. Ijoollee tana eebisi ijoollee akkana ishii goote tana maallaqa illee ishii erganii. Fayyaa isinitti haa ta'u rizqii guddoo isinitti haa kennu. Amiin amiin. Fayyaa gaarii fayyaa isinitti haa kennu. Amiin. Waan gartee xiqqoo rakkatanillee rakkoo rabbi haa baasu. Amiin. Rabbi rakkoo haa baasu. Amiin. Fayyaatti haa ta'u. Amiin. Rabbiin gartee ayyaana keessaniin ol naa deemu. Amiin. Ganaa miila amiin amiin. Ganaa miilaan lafa deemuun hin jirtu nu ayyo. Yoo rabbi jedhe. Inshaallah. Isinitti haa kaa'u jiru. Darajaa Koomee guddoo dubbadhu kottas. Koomee dubbadhu mee. Mee maal si dhagahame? Ijoolleen keenya tun akkanatti ayyoo keenya kana gargaaru. Ayyoo tiyya tana ta miskiina keessa jirtu. Darajaa guddoo rabbi kannitanii fi ta miilaan lafa deemtu. Kophee kananii fi diriya haati sii bultii 15 irraa duute. Jiraachisanii akkanatti maatu gammachuu guddoo nuu fidde. Rabbiin darajaa guddoo gurguddoo isanii haa kennu. Amiin amiin. Darajaa guddoo isanii haa kennu. Ka miskiina ollaa nu bira taa'u kana miskiintitti barandaa keenya keessa ta'e tana. Darajaa kannitanii fi carqiitti guutanii kopheetti keessan. Aboo guddoo isanii haa kennu. Darajaa guddoo isin taa jijjiiru. Barakaa laga kanaatiin aboo darajaa guddoo rabbi isanii haa kennu. Biddeena bal'aa isin haa nyaachisu. Miskiinummaa tanarraa barandaa namaa keessa teessee qulla jirti. Waan qullaa jirtuuf jecha akkana dhuftee teessee sadaqaa kadhattu. Ka aaliin sadaqaa biddeen harka kuttuuf keessaa baaftanii darajaa guddoo rabbi isanii haa kennu. Maallaqa kanallee sadaqaan kadhatiin tana booda. Sadaqaa kaa ibaadaa rabbii godhiin. Kaa ibaadaa rabbii godhi ijoollee tee tana ijoollee teenya guyyuu ishee gargaarra jaanii warra nama maqaa ishee dhee kana du'aa godhiif ijoollee ishee taswiidiin kana hunda du'aa godhiif ka maqaa Warra nadheenaa fuudhii hunda haajaa du'aa qabu godhiif. ka maqaa nadhaa fi nadheenaa jee hundaafuu du'aa godhiif ayyoo fi jaajaa fi kana kana biteetiin manatti irraanfadhee dhufe siifin deebisa kana kaayyadhu maallaqa kana sadaqaa ishee kadhattu ganaa sin arkinan hayyee mee maal jettaan ati obboleeyyan kiyya kana akkatti haadha teenya tana akka Aboo obboleeyyan kiyya kana haala tiyya tana bashannansiisa. Khayriyaa haala tiyya tana bannachisiisa. Rabbi guddoo rabbi haa kennu. Rabbi itti haa bal'isu. Rabbi itti haa bal'isu. Aboo waan firraa qoma qabne isanii haa kennu. Biddeena darajaa sireerraa isin haa nyaachisu. Teessanii isin haa nyaachisu. Akka haala teenya tana bareechitanitti aboo isanii haa bareedu jireen teessan. Jireen teessan isanii haa bareedu. Akkas. Haa galatooma obboleeyyan kiyya na haadha teenya tana akka gammachiisu sitti siifin barreessa bilbila kiyya ishii inni si bilbilanii hoggaana barbaadde rakkoon hin jirtu. Sittiin deebi'aati tiyya sittiin deebi'aati dhaamsa biraatis ni qabdaa si jaajaa fi kana kanaa siifin fidaa dhaamsa biraatis ni qabdaa sittiin deebi'a. Haya jabaadhu umma abshir kana booda immoo hin kadhattu. Akka ittiin deebin. Siif kennan. Asitti deeffadhu jechuudha. Uffadhu kana dhiqadhuutii laa bare ijoollee akka si bareechite rabbi haa bareechu. Rabbi haa bareechu. Aboo rabbi sana haa bareechu. Umrillee isin haa dheeressu. Amiin amiin. Biddeena bal'aa isanii haa kennu. Amiin. Fayyaa isinitti Amiin. Kophee amma maqaa kophee amma ganaa. Amma haadhu haa xiqqarrafu. Ol ka'ime. Manatti hoggaa galtee miila kee kana dhiqatte. Qeensa kanaan cirattee. Qeensa kanaas cirattee. Sirraa laaffisa qeensa shigireen bidde sirraa cirra. Sittiin deebi'ee si ilaala. Aboo guddoo isanii haa kennu. Amiin amiin. Yoo rabbi jedhe. Hiriyaa haadhaa laala kun aboo biddeena bal'aa isin haa nyaachisu. Amiin amiin. Kan urkile isin haa nyaachisu. Amiin. Umrii isin haa kennu. Amiin. Fayyaa isinitti ta'ee. Amiin. Fayyaa isin Bakka ayyoon ta'e akka bareeddee hima. Mootummaan aboo ijoollee kana Sabni kaa keessa qabu kophee. Inni ayyoon ta'e akka bareeddee. Rabbi isin haa bareechu. Rabbi isin haa bareechu. Kanarraa rabbi isin haa kennu. Isin haa milkeessu. Sarraa jedhu. Uffadhu mee maal si dhagahame Aboo si dhagahame. obboleeyyan keenya akkanatti haadha teenya rakkattuu tana rakkoo ishiin keessa jirti gaanii beeytanii rakkoo ishiin keessa jirti ni beeytanii ishiin keessa jirti akkana rakkoo baasuu isaaniitti mee maaltu si dhagahame. Wanni nan dhagamu. Aboo gammachuu gurguddoodha argan. Bakkuma jiran sanitti Rabbi biddeena isaanii haa furdisuuf jecha. Amiin amiin. Wallaahi waliin isaan haa deemu. Qabu nama gargaare. Amiin. Rabbi biratti illee darajaa harkataa danda'a. Ee darajaa Rabbi haa kennuuf. Darajaa gurguddoo isinii haa kennu. Darajaa gurguddoo. Amiin abshir. Ee shamshi zaman san jalaa fuudhee. Kaati alhamdulillah. Alhamdulillah.